Gaafa sanan immoo waanan si jajjabeessu akka dhuunfaa kiyyaatti qabaachuu danda'a. Maaliif ilmi namaa kamuu xarii kan saamamneen adeemuudha malee namni hin deemin jechuu barbaannee miti kan falminuuf. Dhaqee nyaatamee hin boo'in, dhaqee birrii kennee ka'ee hin arrabfamin, hin xinnaatin jedhaa jirra malee namni maa hojjeta, namni maa biyyaa ba'a jedhaa hin jiru. Fakkeenyaaf ati maa hojjetattaan hinaaffaan nu keessa hin jiru. Daandii isa sirrii isa qajeelaa ta'een akkas hojjetattuudha fedhiin keenya jechuudha. Utuu nama hin miidhin ofiillee gidduun miidhamaa nama miidhuu caala jedhanii waan akkanaa deeggaruudha malee namni maa hojjetataan nu keessa hin jiru jechuudha. Naa isa kanaafi anillee gama kiyyaa waan gaafati waadaa guutte hin dubbadha amma hin dubbadhu qaadiyaan maaliifi boodas akkana eenyuun gooneef ennaa waadaan guutame hin dubbadha. Ara rakkoo hin qabu hundi haqa isheeti waan ta'eef. Durayyuu osoo halkan Maashaallah eegalte osoo galatooma hundi osoo keessanuu. eessayyuu hin gahin kennuufi nama danda'u tokko durayyuu waa'ee birrii walii deebisna haasofne. An mucaa hin fidaa achuma irratti wal karakkarree dhaabne malee. Aaliyaa ila waa hunda dhugaa dubbataa turte macarrasha irratti dubbiin balleessin ka durayyuu haqa kiyya naa deebisi yookiin fidaan jirtu siin jedheera haqa kee ani hin nyaanne naan Siif jette fida. ofirraa na Siif buute. fidaa. Siif fidaa siin jedhee sitti kakachaa ture isaa. Macarrasha irra ammaa siin jedhe Ramadaana keessa gaafati tiktookii Aaliyaa Kadiir jedhuun bilook na goote hin fida hin fidinii dhiisii haqa koo naa deebisi naan haqa kee kan nyaate ana mitii naan jette achumaan si dhiise deebi'eeyyuu sitti hin dubbanne. Haasaa duddubbatti hin deebisnaa bakka Kanaas baay'ee dhiisneerra galatoomaa. garuu dubbii dhugama osoo dubbattu keessa hin deebi'in. Maaliif haalli amma jiru badaa nama jibbisiisaa hojii irratti dogongorri numa jira. Hammuma danda'an hin tasgabbaa'anii waan ofirraa xumuran xumuruudha. Mubaarik keessaan sagalee nuyyuu sii qabee nuyyuu sitti barreessine dhadhabne dhiisne bar. Hin Itti mee calliste beellam jechuun keessaan kana hin jenne bar. dhaggeeffadhu itti mee Ilmaan beellamannee dubbanne. itti mee beellamannee dhaggeeffadhu itti mee beellamannee tole naan jedhe waan ta'e wayii naan jedheera waan ta'e naan jennaa waan ta'e jedhee fi qoy waatsaappii naaf dhufu qoy ilaalta si agarsiisa ammuma. Ay, waatsaappii miti fedha waa waatsaappii irra hin jirre hin dubbadhuuti. Waa isaappiin ofiin deemee dhufamu bakkee jirta miti. Bakkeen jira. Waa isaappiin ofiin miila qabaa deemee dhufamu nama fidee jira bakkee iddee asiirsi. Fedhi lakkoofsa kee naa kennime haadha koo. Duwwaa shan. Kiyyamoo. Eh, Yoom 76 asumaan yoo salamtaa naan sitti barreessu si. hin jiru narkan narkan jiru ka waatsaappichi. Duwwaa shan meeqa? Lakkoofsa sii sammuu keessaa hin qabdu qo'ee fidattu. Fidadhu lakkoofsa kee. Biizaan kun badaa mataa nama raasaa badaa gizee Laa ilaaha illallah Muhammad. bilookii ta'a kaampaaniin maal ta'a waa danuu Isin jira isin namni isin isin namaa isin amma warra warra makiina ta'e kanaaf irraa xumurree kaana sana booddee beeksisa baafnaati. Laa badaa hawla badaa walaa jabaateera. Wanna Amma immoo poolisii hojii ajaan akka nama fidu ana fa'i keessattuu na as ajjeese. dhufus bara as dhufus nama komataa achi taa'us nama komataa farankaa sirkaa fudhatee si komataa waa danuu jira waa'een biizaan kun baay'ee jabaadha. Hojjettee fi waa meeqa gootee kaate naan akkana na jalaa goote asiin akkana goote waa danuu jira kana naan bareechi eeggadhu mataa keessa fixa wallaahi nama maraacha. Lakkii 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 maaltu na hojii nama raachebba. Kaampaaniin illee Eessa bilookii eessa taa'ee eessa ijoollee torba saddeet fudhate si jalaa bilookii atu hojjetiin. Kana innaan amaanaa fuutee taate eessa af tattaafatta. Saaraa nama keessaa galla keessaa galla keessaa galla yeroo dhiyootti. Hojii biraa Lafaa ol hojjechuu gala jira. ol gala. Meera suma jala lakkoofsa kee kenni. 66 jette. Duwwaa shan jaatamii ja'a. 54. Duwwaa shan jaatamii ja'a galaa Eessi gala. mucaan eessi Mana qollaasanii qulfii tokko naa kennitu. Duwwaa shan jaatamii ja'a Angalee Dubaayidha kan jirru. Dubaay jira tokkummaa. Dubaayidha. Duwwaa shan jaatamii ja'a 54. 54. 14. 14. Ishi Dhumsaa 76. 76. Plus profaayilii yoo ofirraa hin qabdu malaataa wayiiti. Yoo isi ta'ee fi kun ol haa isin ta'e argite. Isaan naannaa isa hin jedhi. Akkasuma. Sii miti kan natti galche yeroo san kan naan dubbate. Eessaan natti Dubbate naan suma sitti dabarrees asirratti dabarse. Rakkoon qabu. Bilaa waatsaappii isa kanaani nama tokkotti hin kennin waatsaappicha isatti hin kennin keessattu. Isatti kennaa achumaan naa dhufa. Ittiin Tolee kennu waan garuu asirreeffataa jira. Guyyaa Siifan meeqa galcha Nama godhatti sagalee dhugaadha. sii qabullee hin deebistanii Mubaarak. Isa kanaan namni tokko hin beeku lakkoofsa kana namaan kennini siin jedhe obboleetti taraa isaan guddisin. Hin Guyyaa kennu meeqa itti? hin kennu Kudhan hin kudhan kennu nama kudhan tokko. kudhan hin jedheeni. Guyyaa 10 ati silaa amma guyyaa 10tti viidiyoo maannoo Na isaa yaadachiisi. Tara wallaahi hin dubbadhu amma guyyaa 10tti guyyaadhuma 10 sana irratti hin dubbadha. Tokkummaa illee Abshir. dhagaa jirta. Yaa yaa yaa. Abshir waan tokko rakkoon qabu giifti. Gurbaan kun Haadha eegasii koo abshir liqeeffatee hin mormu amma hin liqiin sobu. liqiin komatamuu dhiiseera. Amma liqiin komatamuu dhiiseera. Eegasii liqeeffatee taana godhe. Lakkii lakkii liqiin isa kan Turkiiti obboleesso obbo namichi maal ta'ee jiru. Wallaahi isan Turkii dhaquudha. Ana Mubaarakiin ilaan waa tokko itti isitti hima. Inni warri isin galcha warri Mubaarak isin waa isin hirkaa fuudhu. Dhuftanii keessa hin naqu jaarsummaa Mubaarakittan. Asumatti fidaa saaxiladhaaf fidi birrii koo jedhaa malee. Mubaarakitti Mubaarakitti mo'aa isaaniin jabaatu si gudiidha. Nama tokko tokkotti ka'ee jabaata. Abbaa mee abbuma feete Mubaarakitti ni jalqaba. Ma biiftuu Abbuma feete. akkamitti akkamitti jabaata namni waa kennatee hin kennuun hin jirtu nan du'a malee lakkii ibboo. Hin kennu. Wallaahi asitti jabaatu. Mucattii mucattii si warra soddaa sana iyyuu asirratti tokkummaadhaan wallaahi tokkummaa waan fidde fidi malee bakka hin fiduan obboleessa sii jedhee aaree asii deeme booddee nan gaabbe achumaan dhaqee fidee fidee kee tokkummaadhaan tokkummaa gurbattii fidee naaf hin jedheeni laa ila naa fidi gastiirra Fidee naan naa agarsiise wallaahi intalattii tokkummaa erbeessu fidee naa garuu agarsiise. dhuftee gastiirra galtee galatoomi tokkummaa jedhi bakka yoo biraan hin ta'inaan diddee buute garuu an fidee naaf. Sirratti goddorii maal Gaafa hajaan goddorii Nama yennaa isaa firii ta'e hin deemu an sammuu koo ilaala namni as ilaala namni amma natti mul'ataa jiru makiinaa yeroo oofu kana fuuldura koo jiru warruma firii irraa qabu natti fakkaata bara. Akkamitti jiraata? Amma hattoonni Dubaay jechuudha dhaggeeffata. Istooppii qabu bakka bashannanaa jarri hin dhanne jira. Bakka bashannanaa namni keenya hin dhanne dhaqu. Karaa jarri hin baane jira. Kanan biyya duniyaa kana irratti beeku istooppii makiinaati. Namnis biyya kanatti istooppii qaba. Karaa jarri hin deemne jira makiinaadhaan. Karaan jarri hin baane jira. Karaa waa butan. Lakkii firii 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 isaanii jira isaarra istooppii wayii qabdu. Rabbiin si falaafisu akkuma kanaa inshaallah. Amiin. Na Jazaan abaari miti jara na tuuni waatsaappii kun harka jiraateen afaan qaba. Wallaahi na abaari. Lafumaa kee. Lafumaa kee. Sagaleen an sagaleen dhiiraa isaa. Badaa sardamanii ijoolleen tokko tokko obsanii tokko tokko immoo sardamanii danda'uudha waa tokko hojiidhaaf fuutee kaatee. Tuubaa tokko hin jirin na abaari. Kun obboleettii naa taajjabdu meeme. Obboleettii koo na arrabseera siin jedheera. Na ifateera siin jedheera. Waan akkanatti beera hin jiru. Hin kennu jedheera hin jennu. Lafumaa kee insha Allah jedhe rabbi si ajjeesee haadha manaa kee ajjeesee ilmoo kee ajjeesee maal ofii nagaadhaati hin jedheen ana barsan jaalladhu. Maaf na abartan jedheen. ለማንኛውም ኢንሻአላህ ካርዲና ከነሲ ተከን rakkoo qabu obboleetti Sumayyaa ati naanaasee lakkoofsa kana xiqqootti hin kennin. Sanaan callume jaalalaara. Miseejii 70 oltu jedhatu naqee fide. Bakkeen jiraan malee. Akkas inshaallah. Eela narraa bu'aasinis. Ittiin kennu jedhee. Egaa Ittiin kennu akkuma kuufensa dubbisa malee ittiin kennu. Mubee. Mubee. Yoo hoo maal gootan? yaa rabbi ammas kan biraatti immoo nagaatti bulaa abbo. Yaala. Ani Maal yaala. Ayaat ayaat ayaat. Asumatti qabama irraa. Laala. Ayyee. Maal jette yaada koo? Yoo Hooyi maal jette? Bu'aa sajjaja isa godhatin keessan jiru. Godhama buuseen kaa. Sila madheen ture. Yaada hayaatis hayaata dubbadhu. Oye, biftuu sila dubbadheen ture. Birrii wayii karaa. Ati jala dubbatteetta. Warri warri gaafa Hayaati. laayivii irra jiru natti bilbiltan yeroo kamuu nan argitanuu isa nan bilookaa natti sin bil abbaa feete natti madhu gaafa laayivii jiru na galchi gaafa warri natti bilbiltu bilookiidhaan xumuramaa jechuudha aniifati waliin haasa'u. Yeroo hedduu na jeettan jechuudha. Achumaan dhiya neetworkiin kollee akka carraa namni irra bilbila. Warra kana isin nan Utuuti bilookaa isin illee keessummeessu. utuuti live irra teessu nama sitti dawwalu bilook ofirraa. Beekaati Bilook namni godha. akkasii si jeequdha. Maal kun ibboo kun maal nama aarsiti ijoolleen tokko tokko. Eega yoom inni Nam madda. tokko tonkolii hojjeta bar. Dhaqeena siin jeeqa Tonkolii jechi si tonkolii isa nama bulchiisu akkasii maal ofirraa. Yeroo Homaa namni immoo waa tokko seeratti dubbachuun ammas immoo yeroo tokko yeroo namni cufe lamii namatti hin bilbilin. Hayaati Homaa fayyadu maal jette hayaati si kami qoyi? Addeebi'eera. Sila sitti mube yaa sila sitti matte. Maqaa kootiin mulee maqaa kootiin nyaatamne maqaa kootiin nyaatamte qoy kan si adda baasee tan tanaan akkaawuntichi maal jedha beektaa? Galatoo jedha takkaa takka rabbi galatanaan kanaa jedhin galatoo maaloon beeku ani. Wallaahi. Galatoon isaa Aboo badu uummata malee. maqaa keetiin nyaatamu kana baga jechuu bira ga'an jira Mubaarak. Beeksisa uummanni of haa eeggatu malee Waan uummanni akkana wallaalaa ta'e Viidiyoo tokko irratti hojjedhu waan akkasii irratti mube tokkummaa isin lammanuu viidiyoo hojjedhan Maal waan namni akka kun bar amma Mubaarak kuni dhugaan isiniin jedha. Viidiyoo irratti hojjedhu. amma Mubaarak kun maal Dhufuuf tokko faana nama guddaa wayitii nama garaa nama nyaatu wayitii beekta guyyaan booya yoo san mubeen irra fenatti fakkaatte nama guddaadha nama silaan nama gongoran hin jenne hin booya beekta. Sagalee Maaster bar maaltu ta'e beektaa Mubaaraki nama miidiyaa irraa badee badee dhufu miti. Yaa. Jechuun nama dudduuba taa'ee wayii hojii hojjetatu miti. Inni onlaayinii gubbaa jira karaa meeqaan baramuu danda'a? Karaa danuudhaan jechuudha. Namni hojiidhaan isa barbaadu. Isa dhaqee nyaatamu kana tokko tokko maraataa maraataa kanatu jira beektaa kan shirsi godhu. Ee isa sani beekta. Nan san ani akka akkaawunti mayyoo itti itti ergitu gad dhabdee maal laalelee mubee viidiyoo viidiyoo maal godhe beekta viidiyoo na bilbilee viidiyoo tiiktookii irraa gad buusee kana beekta beeksisa isaa na erge jedhee beekta beeksisuma san qabate mubee jedhee fudhadhe akkamitti fudhatanii wal mormaadha inni ammaati gara seeraa deeme baankii itti ergiteen san qabadhu mana poolisaa dhaqe yookaan ammoo warra baankii dhaqe ka'e yoo warra baankii sun si dide ammoo tu poolisa bira dhaqee jedheen malee ani mubeen Maal ilaallatu. maaster ammas immoo baar uummanni kun numa wallaala malee karaan fakkeenyaaf ittiin eenyu taa'amu inni guddaa inni xiqqaa nama laayivii irra taa'u fakkeenyaaf inni laayivii irra jiru lakkoofsa jala seenee maal piroofaayilii jala kaa'ateedhe ilaaluu danda'u qaba ture. Sii galee kana rakkoo nama kenne mee ijoollee jimmitti maal taate? Meeshaa mul'isin mule meeshaa hidhattee waan jirta ta'e mul'isin. Mule yoo meeshaan sirra jiraate mul'isin meeshaan. Meeshaan hin Yaa yaa. Hin jiru hin jiru hin jiru. Wayye jimmitti. Tokkeen gaddi sitti madheen ture barre waa'ee mucaa Dubaayii sana daawwaltee gaafatte raagaa fida unaan jettee raagaa si ergeera keessaan. Ergiteeree dhagicha. Ee ergeera waa sana. Arennaan ofii ba'e ijoollee an dhimmuma kamiin keessummeessin kamiin dhiisa. Nama jaarsummaa dhaqu qo'i tokkoon sii kaa'a kana booddee. Ayyee ishee bakka inni ammoo na ilaala viidiyoon ta'e. Abdii atillee booda kottu abdiin keenyaa kun booda bor kottu bor kottu maayi buddu donkoroo maayi. Maayi booddee taftee dhufte.